Harka fuunee jaalatamtoota hordoftoota keenyaa, jirra jirtu? Fayyaa keessanii? Nuti nagaa keenya, galata Rabbii. Baga nagaa taatan isiniin jecha. Egaa har'a amma dhufeen jira jechuudha, viidiyoo tokko isinii qabadhe. Egaa Roozaan jechuudha, warroonni tokko tokko jiru, "Roozaa, maal taate? Abbaa manaa keetii wal dhabdee?" naan jettanii warroonni na gaafattan jettee deebii nu deebisteeti jirti jechuudha. Egaa Roozaan akkuma beekamu iddoo bareedaa wayii deemtee, iddoo sun baay'ee natti tole jechuudha, baay'ee na hawwate. Iddoon ishiin deemte kun dhugaa dubbachuuf baay'ee na hawwate, baay'ee tokko jechuudha. Kan namatti tolu jechuudha. Biyya keenya keessatti sedaa wanti kan akkanaa kun jira na jechisiise jechuudha. Egaa akkanatti gaafa ishiin deemtee ofirraa jechuun zanaa jettee bashannantu baay'ee namatti tola. Akkasumas immoo akka abbaa manaa ishiitiin waliin lollee akka karaa biraatirraa isaa qabdu dubbatteerti. Akkasumas immoo abbaan manaatii fi haati manaa durumaan wal dhabuu, wal dhabdeen kanuma jiru. Yootoon isaan wal dhabe ta'eeti ani gadi bahee hin dubbadhu, gadi baheetu hin boohu jetteeti jirti jechuudha. Dhugaa isheeti. Abbaa fi abbaan manaa fi haati manaa inuma wal dhabus, inuma araaramus, garuu immoo waanuma xiqqoodha. Bultii ofii keessatti gadi bahanii boo'uun barbaachisaa akka hin taane ishiin hubattee jirti. Akkasumas immoo namoonni, namni biraatis kan ishee miidhee kan jiraatu ta'e, ishiin hanga ammaatitti namni ishii boochise, namni ishii miidhe san hin himne jechuudha. Akkanumatti garaan ishee badee jennaan booche. Garuu namoonni tokko tokko, hordoftoonni ishii, shakkii keessa galaniiti jiru jechuudha. Hiriyaa ta'e kuulaniitu si miidhe moo, maal si goote, wantoota akkasiisan, maaliif sirraa fagaatte jedhanii gaafola akkasii akkasiisan gaafatanii, gaafiiwwan akkasii. Roozanis immoo maqaa namaa hin dhayina, maqaa namaa dha'uu hin barbaadu. Garuutii immoo ani amma kinoo dhiiseen jira, irraanfadheen jira boo'icha kooyi. Warri keessan dawwaltanii too naga bilbiltanii too na gaafattanii, warri hin boo'in, gammachuu kee barbaadna naan jettan immoo tuyyuu kinoo har'a booda hin boo'u, har'a booda gammachuu malee gadda narraa hin argitanii, fayyaa guutuun qabaa, galata Rabbii jettee Rabbii ishiitiifis galata galchaatii jirti jechuudha. Egaa inni guddaan wanti nama barbaachisu addunyaa kanarratti tokkoffaan fayyaadha jechuudha. Fayyaa yoo qabaatan iddoo kamiyyuu bakka barbaadan gahanii akka barbaadanitti jiraachuu ni danda'u jechuudha. Garuu gaafa fayyaa dhabanii wanti hundumtuu namatti dukkana jechuudha. Fayyaan argachuu waan hunda caala jechuudha. Fayyaa guutuu fi qaama guutuu qabaatan taanan qabeenyis, bultiinis, wanti yaadan hundumtuu ofii akka namaaf dhufu dubbatteerti jechuudha. Inni guddaan fayyaadha. Rakkooleen kamiyyuu hin darbiti. Addunyaan tun sagalii malee 10 hin guuttu. Addunyaan tun hir'uudha. Gabaabduudhas jechuudha. Yeroo qabnu, yeroon qabnu xiqqoodha. Kanaafuu yeroo gabaabduu xiqqoo qabnu kana keessatti hamma nu danda'ameen waan gaarii hojjechuu fi waan qabnutti gammaduudha jechuudha. Fayyaa keenya erga qabaannee, fayyaa keenyatti gammannee, fayyaa keenyan immoo hojjennee namoota birootiif faayidaa mul'isuu qabna jechuudha. Akkasumas rakkattoota naannoo keenya jiran, warroota fayyaa hin qabne, fayyaa keenyan gargaaruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas immoo wantootuma qabanitti yeroo tokko tokko bashannananii gadi bahanii, akka ishee nama qilleensa fudhatte kanatti jechuudha. Gadi bahanii qilleensa fudhachuun waan guddaadha jechuudha. Dhugaa waan guddaadha. Kuni galata, walumaa galatti galata uumaadhaaf galchuu jechuudha. Waan qaban sanitti gammaduu jechuun waanuma xiqqoo nama mudateefis immoo gadi bahanii gaafa boohan sirrii miti. Garuu immoo garaan nama badee yeroo tokko tokko nama jaalatanii faa gaafa wal lolanii garaan nama badee waa bakka dhaqan yoo dhaban jechuudha. Miidiyaa kanarratti gadi bahanii dubbachuun kanuma jiru jechuudha. Garuu warri miidiyaa kanarraa akkasitti nama hin hubatanii gara biraatti nama fudhatu. Yeroo baay'ee rakkinni keenya kana jechuudha. Xiqqishuma nuti yoo gadi bahanii waa jedhanii, keessattuu shamarran yoo bultii qabaatan ta'e, abbaa manaatiin wal lolte jedhu. Hiriyaa wayiitiin gaafa walitti dhiyaattee jirtu, gaafa garaan badeetoo gadi akkas dhufteetoo rakkina ishii qooddattu, Hiriyaa isheetiin ol lolte akkas akkas jedhu jechuudha. Sanirra immootu gorsa barbaachisa jechuudha. Akkasumas immoo namoonni tokko tokko jechoota hin taane hin taane warroonni barreessan koomintii baay'ee keessaa koomintii 1 2 3 takka hin dhabamtu jechuudha kan nama aarsan. Isaan sunniin immoo warroota seenaa namaa hin beekne, warroota akkanumatti nama arganiif qofa namarraa waa haa dubbachuu, kan nama arrabsuu, nama qeequu barbaadanidha. Egaa ani Roozarraa wanti ani hubadhe, waanuma xiqqoodhaafis yoo gadi bahanii bu'an, garuu ishiin maqaa namaa hin dhoofne, galata Rabbii. Namaatti namaan qooddachuun gaariidha. Gadda ofii namaan qooddachuu, namaan immoo kadhannaa naa taasisaa jechuun gaariidha jechuudha. Waaqni nama hunda keessaa nama tokkoof kadhannaa dhaga'uu danda'a waan ta'eef, amma ishiin immoo aarii ishii san hundumaa irraanfattee haala kanaan fuula ifaadhaan nutti deebitee jirti jechuudha. Aara ishii qabbaneeffattee to'i. Kun immoo waan gaariidha jechuudha. Namni immoo jireenya keessatti, jireenya addunyaa tanarra jiraannu keessatti, guyyaa tokko gammadaatidha. Guyyaa tokko immoo gaddaatidha kan jiraannu jechuudha. Guyyaa hunda gammachuudhaan hin jiraannu. Guyyaa hundas immoo gaddaan hin jiraannu. Gaddiis haa jiraatu gaariidha. Yookaan rakkinni haa jiraatu gaariidha. Maaliif? Rakkinni si barsiisa. Gaafa rakkinni si barsiisu san immooyyuu, rakkoon kun akka si barsiisuuf dhufeetitti fudhadhu. Namaanis gaafa wal dhabdu baay'ee dhiphatta. Dhiphinni kun akka si barsiisuuf dhufe. Namni immooyyuu si miidha. Namni si miidhu sun immoo nama jaalachuun sangam akka nama miidhuu fi wanta hundumaayyuu hin baratu jechuudha rakkoo keessatti. Yoo yeroo hunda bashannananii quufanii akka barbaadanitti jiraatan, uumaa ofiitiyyuu hin dagatu. Kan nama uumayyuu hin dagatanii, akkuma waan ofii keenya jireenya kana lafa kanarratti of finnee wayiiti of goona jechuudha. Osoo rakkinni jiraachuu baate, osoo wantoonni garaagaraa, rakkinoonni garaagaraa nu mudachuu baatanii, addunyaa kanarratti kan nu uume iyyuu hin beeknu jechuudha. Waaqni nu uume garam akka jiru hin beeknu. Garuu gaafa rakkanne uumaa keenya yaadanna jechuudha. Gaafa rakkina keessaa baane immoo, wayi uumaa kiyyatu kana keessaa na baase, waaqa kiyyatu kana keessaa na baase miti eeyyeen jennee Rabbii keenyaaf galata galchina jechuudha. Gaafa rakkinni haa jiraatu, rakkina hin jibbinu. Akkasumas dhiphina namaanis wal loluu, namnis namatti inaafuu jibbuun, namni ebelumaanatti inaafe jechuun hin danda'amu jechuudha. Yaa inaafan, inaaftunis haa jiraattu. Atis immoo jireenya kee oluma ta'a jechuudha. Gaafa namni jireenya kee jeequ, gaafa namaan wal loltu, gaafa namaan walitti buutu, rakkoolee sitti dhufu kun si kuffisuuf ta'a. Ati immoo gaafa san xiiqoftee, hin kufu, kufuu hin qabu, ka'uun qaba. Iddoo kana taa'uu hin qabu, iddoo kana ka'uun qaba jettee iddoo sanii kaata jechuudha. Osoo namni si dhiibu jiraachuu baate achumatti. Egaa hordoftoota kiyyaa, qophiin kiyyaa har'a isiniif qabadhee dhufe kanuma jechuudha. Warri mana kanaa fi haaraa taatan subscribe gochuudhaan gorsoota asirratti darban nu dhaggeeffatu.